Akkam jirtu jaallatamoo nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Har'as loogaariizimii bara 1995 jalaati. Gaaffii wanneen gadda isin gaafadhe paartii darbe keessatti irra deebitanii deebisaa gaarraa ilaallattu. Barattoonni baay'een deebii keessan muraasiin sirriidha. Muraasni immoo dogoggora hojjettaniitu. Warra dogoggora hojjeteef kunooti. Akkas jedha. Har'as logarithm of 2 0.3 0.10 logarithm 3 0.4771 jedhee bu'uura kennee asitti immoo maasaa barbaadedha kanarratti jechuudha. Gaaffiin kanarraa hojjennu kan irratti hundaa'etti kan inni hojjetamu. Logarithm of 0.027 the power of minus over 3 times 0.125 the power of 1 over 2 akkas jechuu dandeenya jechuudha. Akkas jechuu dandeenya. Itti aansuudhaan kana gara ekspoonentiitti deemnaa jechuudha. 0 tokko 2 3 akkas jechuu dandeenya. Logarithm of 0.27 times 10 raised minus 3 the power of minus 2 over 3 times kunis gara isaatti deebisuu dandeenya yookaan barbaanne immoo 125 irra 1000 the power of 1 over 2 jechuu dandeenya. 27 jechuun 3 cube jechuudha. Logarithm of 3 cube times 10 raised minus 3 the power of minus 2 over 3 times 25 jechuun over 1 over 8 jechuudha. 1 over 8 1 over 2 akkas gochuu dandeenya. Logarithm of 3 the power of kanaaf kana gaafa rarrabsan maal argannaa? 3 the power of 3 times minus 2 over 3 times 10 minus 3 times minus 2 over 3 times 1 over 8 jechuun 1 over 8 jechuun 2 minus 3 jechuun dandeenya. So 2 the power of minus 3 times 1 over 3 the logarithm of simply kanaaf 3 the power of minus 2 times 10 the power of minus times minus positive the whole square times this cancel each other but remain with 2 the power of minus 1 of course, right? Yeah, of course, excuse me, this is 2 so it's not minus 3 over 2 jechuudha. Akkas ta'a jechuudha. Ati logarithm of 3 the power of minus 2 times jedhu kana maalitti deebisuu dandeenya? Iddootti deebisuu dandeenya. Log of 2 to the base 10. The base 10 ammas kan biraa tokko jira jechuudha. Of course plus logarithm of 2 the power of minus 3 over 2 to the base 10. Simply kun gaafa ta'u minus 2 log 3 plus 2 log 10 plus kun minus idha jechuudha. Minus 3 over 2 log 2. Log 3 nuu kenneera asitti. Log 2s nuu kenneera waan ta'eef bakka buusnaa jechuudha. Minus 2 times log 3 jechuun 0.4771 irratti nuuf kenneera waan ta'eef 2 log 10 jechuun meeqa jechuudha? Tokko jechuudha. Darbaa minus 3 over 2 log 2 jechuun 0.3010 jennaa jechuudha. 0.477 kuni maal ta'a? Negatiiva 0.942 ta'a jechuudha.2 kunoo 2 hir'isuu generaalii
kun gaafa hiramee ba'u maal ta'a? 0.451 ta'a. In the simple ida'amni kanaa 2 kanaaf kana gaafa walitti finnu 1.407 arganna. 2 irra 1.407 meeqa ta'a jechuudha? The simple way 0.5943 jechuudha. This is the answer. Kanarratti ammas yoo yaada qabaattan waan gaaffii isinitti ta'e yoo qabaattan koomentii irratti naa barreessaa. Subscribe gochuun dagatinaa. Namoonni reefuu fayyadamaa jirtan viidiyoo kana deeggaraa na jajjabeessaa. Galatooma.